Amma qeen keechanii duraan gaa bal'aadha. Hoggaa idimee keechanii daqqabdanii hirtuu gaa irrumatti qotattanii tiksitanii gaa harra geechanii. Amma immoo gaa akka magaalaa ta'ee jira. Mee lafti isinirraa fudhatameera hoggaa kan bara kamoo isinirraa fudhatamee baraada Sillaasee. Bilaantaa Armaasuu kan jedhan nu quncise. Eenyu jettanii? Bilaantaa Armaasuu. Nu quncise. Hidhaatti na galchee. Bara kami? Ture. Harkaan lakkaa'ee. Haayile Sillaaseedha? Haayile Sillaasee keessa. Naayit. Maaliif isinidhe? Fiidi lafa jedhe. Muka bulakke lafta warra kiyyaatiin qabdaniin jedhe. Lakke ani kenne jedhe nu gum. Xiloon abaatee jedhanii. Amma masgamni keenya jecha jira. Sillaasee jira. Sillaasee kam? Sillaasee Addis Ababa. Dara jira amma fooqii gootti achi baafadhaan hin jedhan. Masgamni hoggaa sana ittiin himatta moo? Ittiin gabbarres. Ittiin gabbartan. Maqaan keenya achi. Achi jira? Isa awwaalanii nu jala. Nutti faradee gallakkilnee fi amma moo nyaanne innis mareerra araa jedhe abbaan didichaa dhufe. Dargiin dhufe immoo achi booda? Dargiin lafa sana agarsiifannaan naa kenne. Deebisee? Deebisee isinii kenne dargiin? Tole. Nan qote ammaa qaba. Maanan qote. Ni bara. Bilaantaa Armaasuu. Lafa isinirraa fudhate sun. Abbaa lafaatiin? Maal lafa qaba labaashii nugusaati. Labaashii nugusaati? Nugusa kennaafi? Nugusa kenneefi. Saatichaalloo jedha. Achi. Keessa kasakiisaa wallee. Achi isinirraa fudhatee maal isinii fiseere? Sandaafatti ji'a jaana hidhe. Sandaafatti isinidhe? Sabbaata liilaa kana sabbaata ayyee kana kibaba hayilee kan jedhan. Zaafii buqqifteedhee cubbumaan itti masakkarsiisee hidhe. Tulluu Araddoo kan jedhan wakiila godhatee. Tulluu sanis dariin isaa qirincaafi takka jira. Waan isaa toleera garree. Hidhamnee tuba jirraa. Tulluu Araddoo kun nugusa jala kaataa warra balabbaatati? Bilaantaa kana jala sin kaate. Dargii kecha isinii deebi'ee malee wanni isinirraa lafa fudhanne gaa dargii? Dargiin baay'ee nu goggodhe. Fudhate baay'ee. Haa ta'u amma ujuba kana awwaala lafee bakka tokkotti deebistanii hawultii siidaa irratti ijaartan kana yoom akkanatti ijaartan? Bara kam? Gara waggaa 9 ta'a. Waggaa 9 dhiyoodhuma jechuudha. Dhiyoo ijaartan jechuudha kana amma lafee bakka tokkotti kan arfaniitu. Laakki duraan jira malee jira. Jarri duraan bakka bakkatti awwaalamanii jiru ka. Hunduu walitti babbaaseetuma ijaartan jechuudha warri sanyii isaanii taatan. Warri sanyii Tufaa Araddoo warri taatan. Kan boobaalchee kennee baay'ee. Mee dur waggaa seenadhaan nageenyu Tufaa Araddoo, Tufaa Munaa akkanuma immoo warra kinoo sarara waalume jedhu kan biraa warra Shubbuu Ejersaa jedhu warri kun warra bara tokko keessa Finfinnee tana bulchaa ture waa hunda isaan qubachiisaa ture warra amma dhufe kanas hundaa jedhu. Mee seenaa Tufaa Munaatii fi Tufaa Araddoo walitti dhufeenya isaanii wanni beektan? Minjee walii ta'anii akka hoti jannatti. Gaafadhu naan jedhe. Jaala minjee walii ta'anii eenyutu eenyudha minjee ta'e? Tufaatu Munaadha minjee ta'e. Tufaa Araddootu Tufaa Munaatiif minjee ta'e? Walitti michuu turan jechuudha isaan? Michuu mana walitti hin baa. Jaala michuudha jechuudha. Achittuu naamanii diggisanii dhaqee amma bakka isaanitti galan karaa isaan deebi'an dhabee. Echa warra Tufaa Munaa moo dhaqxanii turtanii? Eenyu bira dhaqxanii? Ashannaafiidha moo Fiqaaduudha moo ilmaan Ashannaafiidha? Korma kennuudhaaf ta'u tulluu taajjabitti. Wajjiniin deemna sinaan yaadni isinitti himaati. Wal dhabnee kunoo wal dhabnee warra walii taane maqaan waliin nu haamame. Maqaan nu beekan gurri ba'e. Ani kan isaanii dhaqee hin argu. Isaan keenya dhufanii asitti hin argan. Haadha ayyaan taa'e. Haadha karri keechanii mun keechanii nyaata barra. Badhanneetu waa hunda laalleerraaf daariin isaanii tirree
Mannillee kan ilmi ilma isaanii ijaaree amma ammaatitti dhaabbatee jira. Ona ta'eeto kan tulluu daadhiin tufaati. Ammayyuu manni dhaabbatee jira. Amma ganaa gosatti fi firatti dubbisaa jiru. Isinuma faatu waan kanaayyuu sirreechaa waan ta'eef walitti finfinne jechuumaaf. Isaan dhufee asitti dhufnee walitti gaafannee intalaa dhuftee asitti boochee iyyitee. Intalli eenyu? Intalti kan Tufaamuna. Sanyii isaanii jechuudha. Sanyii isaanii. Eenyu ishiin maqaan? Maqaan xinnaa laabate. Tsahaay. Tsahaay eebbo. Tsahaay teenyumaatii jedhee tanaan. Xiqqoo miila hin okkolti. Eeyyeen bo. Dubbisneerra ishees hin jirti. Miila okkolti. Ijoollee hundeeti kan jiru amma. Warra hundee sun hundee tulluun immoo kan daadhiiti daadhiin kan tufaati. Akkasitti jiru isaan amma sululta jiru tire. Sululta jiru. Sululta jiru. Sululta gisee warra haadha sobaa dhaqu tokko karaan jireenyaan jedhanii ittiin gorra karaa waliin beeku. Isaantu isin iyyafatee dhufe moo amma ijoollee warra Tufaamunaa kun immoo isintu yaamicha godhee fi akkamitti dhufan? Nutu zarii gurbaan kun amma Zawuduun kuni fidee dhufee jarri kunis walitti jira durii. Akka walitti jiru mee waa dhageechai waa beektanaan jedhe. Maaloo gurbaa beekalatti binjee ta'eef jedhee tanitti naaf fidaa jedhe. Fidduu finna tole jedhe. Haati isaa farri dhaabbattee maabara gaara kana baati. As biyya keenya kana gurbaa kanarra hin dhufti. Warqee jedhanii hin duute. Haati Zawuduu. Haati Zawuduu. Tana warra Jaalee Kormaati. Jaalee Kormaa warra eenyuti isaan? Isaan abbaadoo warra warquu guddata. Abbaadoodha. Eekkaadhuma. Eekkaadhuma. Warra hangafaati. Warra hangafaati. Jaalee Kormaa suni bukkeetii. Bukkeen suni Tufaatu. Kana Jaalee Kormaa suni. Amma Abdaari Tufaa raddoo itti qalaa ture kolbaasa yookiin albeesa dhaalaan isin harka gaheera isin amma harkaa qabdu. Fudhate wallooyyee fudhate gaalee. Gaalee eenyu fudhate? Wallooyyee taatee bade. Wallooyyeen kiraa du'aa jala. Kiraa haamuu dhufeeti isin jala hatee bade? Gaanni kan ittiin qalaan kolbaa? Gaalee isaatu gaalee Tufaatu xiyya abbadhee tan amma jitte gooxari'ee. Namichi mana seena'ee waraana isaatis fudhate achi seen asii hoggaananii laga Cilaluu ce'u inni kaarra ga'e kaarraan horan kaarra ga'u inni kaarraan tuutaa ga'e kaarraan tuutatti hoggaa ka'e laga daadhii ce'e laga daadhii hoggaa ce'u abbaan haadhatiyyaa warra malkaa Tufaadhaan itti goree midhaan qammasee hin qammamu. Baay'ee akkanumatti. Baana nama barraketti wallooyyeen dabreera namichi akkana gaalee waraana fudhatee elemtuu sarkaa qaban hin jedhani. Meeshaa guutuu fudhatee jechuudha. Elemtuus gaalees waraanas. Waraanas. Hundaa fudhateetuma deema. Afaan Oromoo dubbata? Dubbatu. Sidaam. Fudhatee deema. Kana achi dhisee ani gaalee kiyyas bitadhee jaaloon jira jaaloo guddaa tokko keessatti amma ciccitee waan garaagaraa babbade. Jaaloon jiraa ofii? Jira. Amma namichi kun sila gurgurachuudhaaf moo ittuma yaadeetuma kiraa isinitti galee uumama kana fudhachuu seenedha? Maaltu beeke? Tulluu Doddee kana akkamii isaa wajjiniin warri keechan? Tulluu Doddee akaakileen keenya malkaan baheeti. Warra duula tatii atabbaamunaati maal gootaa dhufteedhee sidaamne bullukkoo irratti jajee. Baay'amanii. Baay'amanii dhaqe. Mandaroo wajjin eebbifata ba'e. Mandaroo warra asiiti. Mandaroo warra Jimaa Waariiti. Jimaa Waariiti. Jimaa Waarii. Warruma eekkaati mandaroon kunis. Isaanii wajjiniin ba'e. Seeraan guuttati jedhee irratti jajeenan. Eenyutu eebban guuttu jedhaan? Sidaam. Sidaamni akkamitti eebba inni ofiisaati abbaa qe'ee ta'ee moo? Abbaa qe'ee ta'a. Najjasuudha jedheeti. Ittumaan miidhuudhaafi.
Barakan amma kun Haile Sillaasee keessa. Oh, Minilik. Bara Miniliki. Dodde maseena dhalchiisa. Dubartii rakkatte rakkoo baasa. Anuma nama torba biyya kenneetan yaa doddemee waan kana narraa kuti jedhee bahee filatee namichi tasaalee. Abdaarii Doddee irraa milkii qabdu jechuudha. Milkii irraa qabdu Abdaarii Doddee irraa. Kan biraa malkaa tulluun asii gabbara qabu kamidha Doddee malee kan biraa naannoo eekkaa kana keessatti. Warra Jimawaariiti. Warra Jimaawarii. Gaara. Maal jedhama bakkeessi? Warra Mandaroo. Aboodha. Wandaroo moo maal jettanii? Madaroo. Madaroo. Gaarri sun maal jedhama? Jimaawarii jedhama. Gaara Jimaawarii jedhama. Jira amma seerri isaa godhamaatuma jira amma? Jira. Amma wanuma godhama? Yoom godhama seerri isaa? Seerri isaa dhimmoota keessa sin godhatan. Kan biraa warri ayyaanaa naannoo kana turanii warri galma ayyaanaa warri qaalluu keessan keessa sanyii keessa. Gooftaa Irar jedhanii. Gooftaa Irar. Akka wanti jiddaa itti bultiin dhumanii as bulanii googara maccaa deemanii as bultee bachoodha akka ta'e as bulti. Warri Gooftaa Irar suni. Inni kan nan beeka isaanu bahee ganzabaa fuudhee dhadhaa muddaa bahee jechi. Barrak jalaa san. Duubaara. Duuba jidda keessa. Jidda qallaa. Barrak duuba jechuudha. Jidda qallaa. Laga qallaa qabu. Jiru amma warri sun. Jiran. Galmi isaanii jira. Jiru as giraar jalatti galaniiti. Giraar jalatti du'anii akka wanti midhaan achitti geejjiti hafamee dhabneetti dhiibu. Akka waan haati abbaa keechanii. Hin geejjitu na. Mee haala guddina Abeebee Tufaa amma inni egaa gisee sana duulas deemanii waan baay'ee egaa xaaliyaanii wajjinis waan dhadhageechan amma inni eechatti dhalate mee Abeebee Tufaa dhalootan bakkuma mateenyu kana. Asitti dhalate. Bakkuma mateenyu kanatti dhalate. Asitti dhalate. Achi guddatee erga guddatee booda hin barate. Asii dhalatee guddatee Minilik qeessi tamaarsisee. Achuma masaraa mootummaa beeta mangistii keessatti guddate jechuudha Abeebeen. Minilik biratti. Achitti guddatee. Obboleechi immoo Jimmatti badee. Obboleechi Abeebee. Eenyu? Obboleechi Abeebee. Maqaan qabu. Maqaan isaa hin beekamu? Duudhaadha. Afaan hin beeku. Afaan hin dubbatu? Anuma Tufaan dhalcheedha? Ilmoo qabaa inni? Qaba kaachitti horeen nan walitti dhuftan? Walitti hin beeku. Jimma jiraa? Jimma. Maqaan qabu suruma? Hin qabu. Isintu hin beekne moo warrumatu maqaan baasiniif? Maqaan baafne duudhaadha. Jedhee Abeebee biratti arusiitti galee. Akkana godhee faradootu beekudha. Sumaalitti keenya sila Haile Sillaaseen hin ajjeesaa arraba mura bilitteerraa mura. Abeebeen jalaa dheechee Abeebeen biltii hamaadha. Timirtis qaba. Faraqasaatti hafee. Haile Sillaasee jalaa dheechee faraqasaatti galeen. Fatoo dagaagaa kan jiran kun akka addi jira. Maal Abeebee abbaa moggaa. Kootu arsiitti as geejjaanii. Maanuu nageechi samoonii kana jedheen. As keessa injira zarii hin qabna. Gaara keessa. Gaara Doddee kana. Achitti gallaan warra Maccagaash jedhanii Sidaama. Qabnee midhaan nuu kenni qallaba nuu kenni lafa nuu kenni Abeebee agarree hin qabbabna nu dhaqqabiidhanii. Inni nuufee nu guute. Haile Sillaaseen. Sigagallaa gaariidha. Tokkomaan ammaatti kunis hin dhabamtu. Maaloo abbaa moggaa muramu kaatee jalaan kaatu wanna kana jedhanii. Ejjattan jalaa kaa'eennan as bu'i jedhanii daallee as. Achi gadi bu'ii daalleetti jedhanii daalleetti. Qe'ee dhalattetti gadi bu'ii jedhanii. Asumee mana irratti ijaaranii. Ijoollee takka irratti dhaabanii ishee jala qofforanii masilaaliidhaan bu'ee as. Lafa jala jiraate. Masilaaliidhaan. Mana irratti ijaaranii lafa jalaan qofforanii masalaaliidhaan gadi bu'ee achi keessa jiraate. Achi keessa jiraate. Inni dhoksan. Gosuma dhokse. Maal? Humni hin qala malee
Biliti ramurata. Biliti ramurata hin qala. Bulaa jira. As dhokatee hammam ture ree boolla keessa? Baay'ee ture. Gara waggaa shanii taa'e. Waggaa shan boolla keessa jechuudha. Baay'ee deema guyyaa. Guyyaa hin babbaa. Halkan boollatti seena. Halkan deema tokkomaan argee asireedhaan farda qabaa fardi isaa. Maqaa qabaa jambarri jedhama. Jambarii. Jambarri. Fardaa beebeetu ba'a. Jambarri sun muuna beeltanii yaa nama gisee kana abeebeen jalaa ba'ee jettanii maa wareechitanii hedduutti baasan. Hedduutti baasan jechuudha farda isaa. As ture jechuudha akka achii booda waggaa shanii lafa jala ture achii immoo gara Farakkasaatti. Akaakitti gale. Dura Akaakitti galee. Akaakii waashaa borboree achi waggaa shan ta'a. Akaakii boreetoo jechuudha waashaa. Akaakii waashaa. Holqa tolcheetoo. Akaakii bakka kamii beektu? Maal jedhama bakkeessu? Akaakii waashaa beebee jedhama. Waashaa beebee jedhan. Inni jira ammayyuu hin beekama jechuudha. Jira amma. Ammaa jira jechuudha. Jira. Achi keessas waggaa shan taa'e. Waggaa shan taa'e. Haile Sillaasee keessa. Warra Dabtara Mayyuu an jedhan. Immoo Oromoon kuni. Warra Dabtara Mayyuu sun qubadha. Warri Dabtara? Dabtara Waayyuu jettani? Bayyuu. Waa Dabtara Bayyuu. Eessa isaan? Gawaasa. Gawaasa jiru? Sidaama? Sidaama. Isaantu adamsa? In tokkoman? Maqaa ittiin arganne jedhanii bira ga'uudhaaf waggaa jedhan farda hamaa qabaa jalaa bahe. Achi Akaakittis bira ga'anii turan? Bira ga'anii. Bira ga'an? Galaanitti jira shutee arusiidhaan baalqiin gadi ba'ee arusiitti gale. Farakkasaatti gale? Akkasitti jalaa ba'e jechuudha.